Shalom shalom akkam jirtu nagaan waaqayyoo kan abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu hunduma keessaniif haa baay'atu. Waaqayyoo maqaan isaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Egaa har'a wangeela Luqaas boqonnaa 5 lakkoofsa 37-32tti walii wajjin ilaalla. Iddoo kanatti waa'ee waamamuu qaraxxuu tokko nama Leewwii jedhamu arginaa jechuudha. Leewwiin qaraxxuudha. Qaraxxuu jechuun gibira namoota irraa sassaaba warra Roomaadhaaf nama hojjetu akka warra aadaa Yihuudiitti nama cubbamaa nama yakkamaa nama karaa irraa kaate nama qajeeltootti jireenya isaa hin jiraanne jedhameetu nama ilaalamuudha jechuudha namni qaraxa funaanu kun. Egaa namni akka kanatti ilaalu namni innoo cubbamaadha gadadamaadha yakkamaadha qajeeltootti hin jiraatu jedheetu akkasitti yaadu kana Yesuus Kiristoos gaafa inni gara isaa dhaqeetu waamu argina jechuudha. Yesuus Kiristoos gaafa nama waamu anaaf isiniin gaafa waamu gaafa nu barbaadu haal duree lafa kaa'u tokkoyyuu qabu. Haal duree nurraa barbaade ittiin nu waamu qabu. Sadarkaa barnoota keenyaan ilaalu, qabeenya keenyaan ilaalu, bifa keenyaan ilaalu, achi as kan dhufte hortee keenya sanyii keenya in ilaalu, baakgiraawundii keenyaan ilaalu, laayif istaayilii keenyaan ilaalu, istaayilii jireenya keenyaan ilaalu. Yesuus Kiristoos kan inni ilaalu ofiisaa qofa ilaaleetu ofiisaatti amaneetu anaaf isinii waame jechuudha. Egaa Leewwii namni jedhamu kuni nama qaraxxuu nama akka seeraatti hin jiraanne jedhanii namoonni warri barsiisonni seeraaf fariisonni yaadan kan Yihuudoonni yaadan kana gaafa inni dhaqee itti dhiyaatee kottu ana wajjiniin bu'i jedhee waamuu argina jechuudha. Yesuus Kiristoos anaaf isinii narra gaafa nu waamu warra namoonni tuffatanii warra namoonni isaanuu qajeeltoo miti jireenyi isaanii qajeeltootti hin jiraatu cubbamoota gadadamoota bakka hin taane jiraatu jedhanii nu ilaalan Yesuus Kiristoos bakka keenya sana dhufeetu nu waama jechuudha. Akka kanattiin kan nu jireenya bara baraa mootummaa Waaqayyoo arganne jechuudha. Mootummaa Waaqayyoo argachuudhaaf fayyuudhaaf omaa tokko waan hojjennu kontribuutii waan goonu tokkoyyuu gocha tokko hin qabnu. Yesuus Kiristoos ofiisaatiifiti gara biyya lafaa kana dhufee nu barbaadee nu waammate jechuudha. Nuuf du'e fannoo irratti isa kanadha kan inni nuuf hojjete. Kanaaf fayyina keenyaaf namoonni yeroo baay'ee kan isaan rakkatan yookaan immoo kan itti fakkaatu wanta gaggaarii namoonni hojjetan hojii gaggaarii namoonni hojjetanii mootummaa Waaqayyootti waan galan itti fakkaata yookaan immoo Yesuus Kiristoos wajjin waan dhugaatti jiraatan itti fakkaata. Isa kana miti garuu dhugaansa. Yesuus Kiristoos wajjin jiraachuudhaaf yookaan immoo mootummaa Waaqayyootti galuudhaaf tokkoof tokko Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyoo qofatti amanuudhaan jechuudha. Isa kana beekuun nurra jiraata. Fayyuudhaaf hojii qabnu tokkoyyuu hin qabnu. Hojii hojjennu hojii mana nutti kenname tokkoyyuu hin qabnu. Erga fayyinee hojii mana nutti kenname hin qabne. Fayyina keenya keessa jiraachuudhaaf achi keessa turuudhaaf fayyina keenya keessatti sarvaayiv gochuudhaaf mootummaa Waaqayyoo keessatti of eeguudhaaf qajeelina keessatti of eeguudhaaf hojii gaarii hojjennu qabna. Garuu fayyuuf mitiin erga fayyineeti hojjenna jechuudha. Isa kana akka namoonni adda baasan ilaalanii nan barbaada jechuudha. Yeroo baay'ees namoonni isa kana irra deddeebiidhaan lallabama waan ta'eef. Egaa Leewwiin namni qaraxxuun namni akka seeraatti hin jiraanne namni cubbamaadha gadadamaadha innoo yakkamaadha jedhee namni itti murteessee dhiisee biraa galee kana Yesuus Kiristoos gaafa inni itti goree namicha kana waamu argina jechuudha. Yesuus Kiristoos cubbamaadhaaf hin dhufe warra cubbuun isaanii itti ulfaate warra ba'aan isaanii itti ulfaate warra boquu isaanii cubbuun gadi qabe warra ol jechuu dadhabanii warra ulfina keessa hin jirre salphina keessa jiraniin gara ulfinaatti waamuudhaaf dhufe. Jedheetu iddoo kanatti yeroonni fariisotaaf barsiisota seeraaf deebii kennu arginaa jechuudha. Ani kan hin dhufee fi warra karaa irraa badaniif hin dhufe yaada garaa isaanii akka isaan geeddarataniif isaan waamuu dhufe malee warra qajeeltootti jiraataniif miti. Warri fariisotaa fi barsiisonni seeraa waan qajeeltootti jiraatan dubbii Waaqayyoo keessatti waan of eeganii jiran itti fakkaata yeroo ofii isaaniif deddeebi. Maaliif ofii isaanii jireenya ofii isaanii ni ilaallan waan ta'eef nuti seeratti jiraanna jedhanii waan yaadaniif yeroo hundumaa gara nama biraatti quba qabu waan ta'eef nama biraa rikomendi godhu waan ta'eef cubbamaadha jedhanii ofii isaanii ilaalanii waan hin beekneef isa kanaaf isaan akka qajeeltootti waan jiraatan itti fakkaata karaarraa akkasittiin badanii cubbuu keessatti liqinfamanii jiraatu jechuudha. Egaa gooftaa Yesuus Kiristoos iddoo kanatti isinii warra qaraxxuudha cubbamoodha gadadamoodha jettan sana ani keessa garaa isaanii argeen jaalladheen isaaniif jedhee isaanii fo'een isaan barbaacha abbaa koo biraa dhufe. Kaayyoo Yesuus Kiristoos biyya lafaa kana dhufeefis cubbamoota barbaaduudhaaf warra badan barbaaduudhaaf fayyisuudhaaf akka nuyi mootummaa Waaqayyoo argannuuf isa kanaaf dhufe. Abbaan isaas kan inni isa ergeef kaayyoon isaa isa kanaaf jechuudha. Ilmaan namootaa itti amananii akka fayyaniif cubbuun keenya waan nutti baay'ateef fayyuudhaaf waan humna dhabneefti akka nuun fayyinuuf nu erge jechuudha. Egaa iddoo kanatti qaraxxuun kun gaafa waamame kan namatti tolu akkas jedhan dubbisa. Yesuus kana booddee achi ba'ee utuu adeemuu qaraxxuu Leewwii jedhamu tokko iddoo qaraxaa utuu taa'u arge.
Na duukaa bu'ii jedhin. Otuun ni taa'ee qaraxa sana sassaabaa jiru bakka itti hojii isaa hojjetu sana ofii isaa otuun jiru Yesuus Kiristoos otochuun darbu argetu kottu jedhetu ofii isaa irraatii hojii isaa irraatii waamee jechuudha. Qaraxichi immoo akkana jedhe boriin dhufan har'aa hin danda'u akkasitti waan akkasiin sirreeffachuu qaba birrii akkana karaa dura argadhee seefi gochuun qaba ijoollee koo akkamiin godha mana koo akkamiin godha kunoo bultoo kooti jedhee waan tokko sababa waan kaa'een qabu. Maal godhe inni kanaachi kanarratti Leewwiin hundumaa dhiisee ka'ee Yesuus duukaa bu'e. Baay'ee iddoo namatti tolu. Waan hundumaa isattiin bultoo qabu sana, isattiin jiraachaa jiru sana, maaddii isaa oofisii isaa achumatti gateetu Yesuus duukaa bu'ee jechuudha. Maaliif beektu jireenyi bara baraa inni dhugaan akkasa harka jiru hin galeef jechuudha Leewwiidhaaf. Yesuus Kiristoosiin gaafa hordofnu gaafa jireenyi nuuf galu. Gaafa akka du'a keessa jiru, cubbuu keessa jiru, rakkina keessa, gidiraa keessa akka jiru gaafa nu galu yeroo sanatti dammaqnee Yesuus Kiristoos duukaa buuna jechuudha. Egaa Leewwiin akka kanatti Yesuus Kiristoos duukaa bu'eetu isa Yesuus Kiristoos duukaa bu'e kanaaf immoo cidha guddaa qopheesseetu Yesuus Kiristoosin simachuudhaaf mana isaatti gaafa inni afeerraa godhuuf argina. Qaraxxoonni akkuma isaa hojii garaagaraa hojjetanii hojii qaraxxummaa keessa jiran namoonni baay'een turanii barattoonni isaa turanii Yesuus Kiristoos tureera. Maaddiitti taanee yeroo isa nyaata warri barsiisota seeraa fi fariisonni immoo warra nuti waan hundumaa beekna nuti wangeela beekna jedhanii macaafa kana beekna jedhanii yaadanii akka yaada garaa Waaqayyootti jiraanna jedhanii yaadan kuni in tuffatani. Isin warra qaraxxoo warra akka seeraatti hin jiraanne kanaa jin akkamittiin maaddiitti dhiyaattu maaliif isaanii wajjin dhuddu maaliif isaanii wajjin deddeebitu maaliif isaanii wajjin jiraattu jedhaniitu yeroo isaan bartoota Yesuus Kiristoositti guunguman Yesuus Kiristoos immoo deebii kennuuf argina jechuudha. Ani warra akka qajeeltootti jiraatan barbaachuun dhufne fayyaan ogeessa fayyaan barbaadu dhukkubsataaf barbaada malee. Kanaafiyyuu ani warra karaarraa badan warra jallina keessa jiran warra qalbii garaa isaanii jijjiirratu barbaadan kan akka isaan qalbii isaanii jijjiirratan yaada garaa isaanii geeddaratanii fi gara mootummaa Waaqayyootti gara mootummaa Abbaa kootti waamuun dhufe jedhee jechuudha. Anaaf isin Yesuus Kiristoos akka kanatti nu barbaacha dhufe jechuudha. Otuu nun bannee jirru, otuu nun karaarraa kaannee jirru, otuu namni quba nutti qabu, isaanuu cubbamuudha, isaanuu akka seera Waaqayyootti jiraatanii, isaanuu akka keessa jiraatu, oolmaan isaanii gaarii miti, hojiin isaanii gaarii miti, jedhanii otuu nuti uffatanii Yesuus Kiristoos nutti goree anaaf isin nu waame jechuudha. Maqaan isaa ulfaatu. Yesuus Kiristoos bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Akka kanatti nu waammateetu Yesuus gara mootummaa isaatiitti nu dabalee jechuudha. Jireenya nuuf kennee jechuudha. Nu warra badee ture, warra jireenya keessaa badee ture. Warra karaarraa kaatee ture warra jireenyi haalli itti ulfaate cubbuun keenya gannu qabee nu goobeessee turetu Yesuus Kiristoos dhufee waan hundumaa nurraa kaasee jechuudha. Fannifamuu isaatiin du'uu isaatiin fayyine jechuudha. Madaa'uu isaatiin nuti immoo fayyine jechuudha. Gatiin nuuf kabalameef, gatiin isatti tufameef, gatii cinaachisaa nuuf waraanameef, gatii dhiigni isaa qaraanii irratti nuuf dhangala'eefti nuti cubbuu keessaa du'a keessaa gara jireenyaatti deebinee har'aa maqaan isaa ulfaatu jiraachaa jirra jechuudha. Egaa Yesuus Kiristoos har'asii anaaf isinii waamaa jira jechuudha. Kottaa deebi'aa ani isiniif hin dhufe, ani isin barbaachan dhufe, isin ijoollee kooti akka isin baddan hin barbaadne jedheetu nu barbaacha dhufe jechuudha. Karaa akka ta'e, dhugaa akka ta'e, jireenya akka ta'e Yohaannis 14 irratti isa dubbate sana nutti dubbachuudhaaf dhufe jechuudha Yesuus Kiristoos. Isa kana nuti qalbeeffannee gaafa jireenyi nuuf galu bakki nuun jiru bakka hin taane akka ta'e barree Yesuus Kiristoositti gaafa deebinu jireenya arganne jechuudha. Jireenya isa dhugaa, daandii isa dhugaa arganne jechuudha. Innis jireenya bara baraati. Nuti warra abdiin keenya citee dhumee jireenyi keenya nurkatti dhufee nuuf qajeelche Yesuus. Abdii keenya haaresse. Hafuura keenya haaresse. Dhugaadha Yesuus Kiristoos baay'ee nu gargaaretu karaarra isa banne karaatti gara jireenyaatti nu deebiseetu nu jiraachisaa jira jechuudha. Inni kun nuuf galuu qaba jechuudha. Gochaa Yesuus Kiristoos nuuf godhe. Wanta inni nuuf hojjete, wanta inni nuuf raawwate yeroo hundumaa sammuu keenya keessa deddeebi'uu qaba. Yaada garaa keenya qabachuu qaba. Jaalalli Kiristoos kun jaalalaaf jedhee sanni gatii baase. Sanni ulfina isaa dhiisee waaqummaa isaa dhiisee gara biyya lafaatti nu barbaacha bu'ee kana yeroo hundumaa keessa keenyatti yaadne isa kana keessatti jiraachuu qabna jechuudha. Yeroo sana nuti immoo ulfinaaf taane jechuudha. Warra salphina keessa jiran nu waame Yesuus. Simoon Phexros faa gaafa waamamanii kiyyoo isaanii achumatti dhiisanii isa duukaa bu'an. Bultoo isaanii dhiisanii isa duukaa bu'an. Wanta itti jiraachaa jiran, wanta itti deddeebi'aa jiran kana dhiisaniitu isa duukaa bu'an jechuudha. Anaaf isinarraa wanta nu rakkisu hundumaa dhiifne Yesuus Kiristoos duukaa gaafa buunu Yesuus Kiristoos ulfinaaf nu qopheessa jechuudha. Wanti nutti irratu hin qabu. Ijoolleen Waaqayyoo itti irratee hin beeku. Daawit isa kanaaf leenci isaaf illee beelaa hin dhaba. Ijoolleen Waaqayyoo garootu sana gabuu bulanii argee hin beeku. Kan inni jedhuuf isa kana jechuudha. Daawitiin iddoo gadiiti, iddoo tuffiiti, manni abbaa isaatii lafa isaan tuffatanitti isa waame Yesuus Kiristoos. Nama dadhabaadha kun immoo dhimma hin baasu jedhanii akka tikeetti ilaalan fuudhee dibe Yesuus Kiristoos.
Isa kanaaf anaaf isiniin lafa Yesuus Kiristoos nu waamee ilaaluu qabna. Dudda duuba keenya deebinee ilaaluu qabna jechuudha. Yeroo hundumaa ulfina kan nuun Yesuusiif kennuuf, kan nuun isa lallabnuuf, kan nuun gochaa isaa himnuuf isa kanaaf jechuudha. Dukkana cillimixii keessaatii ifa isaa dinqisiisaan dhufee nu baase. Du'a keessaa nu fuudhe. Isa kanaaf nuti immoo maal gochuu qabna irraa? Erga ofiif arganne callisnee taa'utu hin taane ifa kana dabarsinee isa kan biraaf ibsuun nurra jiraata jechuudha. Warra karaarraa badan, warra karaarraa fagaatan, warra mootummaa Waaqayyoo hin beekne, warri sagaleen misraachoo wangeelli Waaqayyoo kun ittiin lallabamnetti wangeela lallabuun isa kanaaf nurraa eegama jechuudha. Erga fayyine of yoo fayyeeraa kan koo am saved jennee callisnee taa'uu hin qabnu. Warra hin fayyineef birmachuu qabna. Gatiitu nurra jira waan ta'eef. Itti waamamni keenya isa kana waan ta'eef. Kanaafidha Maarqos 16 irratti Maatiyos 28:19 irratti dhaqaa wangeela saba hundumaatti lallabaa. Maqaa abbaa kan ilmaa kana furuudhaan isaan cuubaa gara mootummaa kootti isaan dabalaa. Kan inni jedheef isa kanaaf jechuudha. Anaaf isin hojii nuun erga fayyine hojjennu mootummaa Waaqayyootti namoonni akkuma keenya akka fayyaniif dabaluun hojii nutti kennamee jiru jechuudha. Yeroo hundumaa dhaloota barbaaduun dhaloota gara mootummaa Waaqayyoo isa qajeelinaatti waamuun dukkana keessa ifatti waamuun hojii keenya isa dursaati jechuudha. Kaayyoo nuun ittiin biyya lafaa kana keessa jiraannuuf isa tokkodha jechuudha. Hojii nuun har'a hojjennu kun immoo bu'aa guddaa nuuf qaba jechuudha. Daldalli guddaan nuti biyya lafaa kana keessatti amma lubbuun jiraannutti daldallee buufannu yoo jiraate hojii Waaqayyoo hojjechuudhaan mootummaa qajeelinaa kana labsuudhaan sagalee misraachoo kana warra hin dhageenye warra gardamootti warra jallina keessa jiran warra cubbuu keessa jiranitti himuudhaaniti daldalan jechuudha. Daldalli keenya isaarraa miliyoona buusan kumarraa kuma buusan isa bor darbu isa bor nurkaa dhumootu hin taane jireenya bara baraa buufachaa jirra jechuudha. Isa kanaaf yeroo hundumaa kan nuun Yesuus Kiristoosiin dhugaa baanuuf dhugaa baa'uun dirqama malee filannoo keenya yookaan jaalala keenyaan kan goonu miti. Maaliif nuti Yesuus Kiristoosiin fayyine karaatti deebine jireenya arganne waan ta'eef warra jireenya arganne warra karaatti hin deebine warra sagalee misraachoo kana hin dhageenye dukkana keessan irratti wangeela lallabuun dirqama koof dirqama keessanii jechuudha. Waaqayyo nu gargaara gaafa sana. Gaafa sana Waaqayyo dhaloota dabarsee harka keenyatti kenna jechuudha. Gaafa nuun dhaloota barbaaduudhaaf of kutannee kaanu sodaa tokko malee gaafa nuun deemnu Yesuus Kiristoos immoo humna nuuf kenna jechuudha. Kanaaf yeroo hundumaa mootummaa Waaqayyoo keessa yeroo jiraannutti mootummaa Waaqayyootti immoo dhaloota waamuun dirqama keenya jechuudha. Karaa danda'ameen qaamaan deemnee dhugaa ba'uu dandeenya. Social media garaagaraatti amma accessii baay'ee jira. TikTokiin jira, FB yookaan Facebookiin jira, YouTubein jira. Kallattii kamiinillee sagalee Waaqayyoo dhaloota bira akka ga'uuf lallabuun dirqama keenya jechuudha. Kanaafiti Leewwiin akka kanatti waamamee cidha qopheessee fayyuu isaatiif itti toleetu hiriyoota isaa kan biraallee hawwatee mana isaatti Yesuus Kiristoos yeroo inni simatu argina. Isa kanaaf Yesuus Kiristoos gaafa nama waamu haal duree kamiin otoo hin taane nurraa barbaadetu hin taane jireenyi keenya fayyuu waan qabuuf fayyina keenyatti waan gammaduufiti akkasumaan jaallatin waan jechuudha. Kanaaf abbaan Waaqayyoo dabarsee tokkicha ilma isaa biyya lafaaf akkasumaan jaallalaan kenneef akkasumaan nu jaallate warra isatti amanan immoo akka baraniif otoo hin taane jireenya bara baraa qabaataniif jireenya qabaataniifiti tokkicha ilma isaa dabarsee nuuf kenne jechuudha. Isa kana hubannee fayyina keenya kana isa gatii guddaa nutti beekama. Gatii nuun kaffaluu hin dandeenye, gatii nuun baasuu hin dandeenyetti nutti baase jechuudha Waaqayyo. Namni gatii lubbuu isaatii maal buufata, maal kaffaluu danda'areedha. Roomaa keessaati. Namni biyya lafaa kana addunyaa kana buufatee yoo lubbuu isaa hin buufanne ta'e, yoo hin fayyine ta'e, mootummaa Waaqayyoo yoo hin qabne ta'e maal gatii baasaaf ree? Gatii lubbuu isaatii kana immoo maal kaffaluu danda'aree? Homaa tokkoyyuu. Namni qabeenya guddaa qabaatee waan barbaade qabaatee fi fayyuu hin danda'u mootummaa Waaqayyootti galuu hin danda'u. Namni Yesuus Kiristoositti amane garuu mootummaa Waaqayyootti hin gala. Isa kana obboloota koo nuyi warra baruu danda'u jechuudha. Kanaaf of goyyoomsuu dhiifne jireenya badiisaa keessa, jireenya cubbuu keessa, jireenya jallinaa keessa, jireenya hamaa keessa, daandii jallinaarraa deebinee gara mootummaa Waaqayyootti of qajeelchuun, gara mana abbaa keenyaatti deebi'uun nurra jiraata jechuudha. Nuti immoo gaafa Yesuus Kiristoosiin akka fayyisaa lubbuu keenyaatti godhannee fudhannu akka inni nuuf du'e gaafa dhugaa baanu gaafa sana jireenya bara baraa dhugumaan argannu jechuudha. Yesuus Kiristoosiin malee immoo jireenya bara baraa argachuu hin danda'amu. Karaan dhugaan jireenyi anaadha Yohaannis 14 irratti. Anaa yoo ta'e malee gara abbaa dhufu tasumaan hin danda'amu. Yohaannis 11:25 immoo yoo dhattanii dubbifattanii namni yoo du'ellee namni anatti amanu ammumayyuu jireenya qaba jedha. Du'ellee namni jireenya qaba jechuudha.
Inni dubbatu iddoo kanatti foon keenya sanuun wayyaa uffannee nutti tolee maal jennee dibannee filannee olii gad deddeebinutu hin taane waa'ee lubbuu keenyaati kan inni iddoo kanatti dubbatu. Inni barbaachisu isa kana biyya lafaa kana irra jiraannu nuti darabaadhaaf jiraanna jechuudha. Iddoo nutti ilaalamnu iddoo nutti hojii hojjennudha biyya lafaa kun. Isa kanaaf Yesuus Kiristoos yeroo hundumaa haala kam keessatti otuu hojii isa kan mataa keenya isa dhuunfaa keenya hojjechaa isa kanas hojjechuu qabna jechuudha. Phaawulos fa'aa dunkaanoodha maal jechaa hojii garaa garaa hojjechaa hojii mootummaa Waaqayyoos hojjechaa turan. Kanaaf isinis hojii dhuunfaa keenya hojjechaa hojii Waaqayyoos hojjechuun dirqama keenya jechuudha. Karaa dandeenyu dhugaa ba'umsi jireenya bara baraa keessatti daldala guddaa nuti bu'aa lubbuu irraa buufannudha jechuudha. Kanaaf warri fayyine Yesuusin arrayyuu dhugaa ba'uu qabna jechuudha. Maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Egaa fayyuudhaaf namni haal dureen irraa barbaadamu kamiyyuu hin jiru. Yesuus Kiristoositti namni amane kamiyyuu hin fayye jechuudha. Maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Yeroo biraa sagalee biraa walitti deebina. Nagaatti tola. Manni keessan jireenyi keessan dhalli keessan qabeenyi keessan maqaa Yesuus Kiristoosiin kan eebbifame haa ta'u guyyaa gaarii qabaadhaa.